Hiyyummaan tun nyaaphaadha hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree tattaaffiin teenya daaree laafinaan nurra dabre. Jaalalleen koo nabiyyiin koo habiibiin koo osoo Jibriil ittiin dhufiin gaafa rakkoo waxanii dhahaa hariifoota keessaa tokko. Giddaa jinnaa biyyummaadha fuudhuun dura naggaadicha beekamaadha jalqabaarra amaanaadhaan beekamaanii hisaabaarra. Asma ceedhaa mi'a galchuu gazzaadhaarra waxxaatii sooressa bakka kan tujjaara gariin nama miskiinummaatu kanaara. Nabi Rabbi miskiinummaa godhan daara. Dhabni diinaa hammeenyiisa hambaan qabu hayyuu meeqa dhaba qofaaf jilbaan caabu beekaa meeqa dhabe jechuuf labba qabu. Numan qabneef asiis achiis obsa cubbuu meeqaan taamtu qabeenyuma hambite lubbu. Jeyna meeqa hiyyoomnaanu mirga sarbu ilmaan meeqa faffaxiinni baran darbu carraa dhaabee barumsaarraa kan agaabu yaa hiyyummaa tantee taanaanuma darbu osoo laaluu hiriyoonni bira darbu. Hiyyummaan tun nyaaphaadha. Hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree tattaaffiin teenya daaree laafinaan nurra dabre. Yaa hiyyummaa hammeenyi kee waa ulfaate beekaa keessaan nutti dhufte fira taate sin hubanne warreen tola kee dubbaate. Akhiraa fi duniyaalleen yoo qabaatte dureessaatu sadaqaa ta'a yoo gaafatte arkaanuma islaamaatu nurraa hirrifte dhaabaan yooma arkaan islaamaa cufa guute zakaadhaa fi hajjii beeytaa maaliif dhiifte siif dhiifamtu sati dhiisuun simmi'ooyte. Dhabaa taate dhalachuun barsiini miti. Dhabaa taate du'uun ammoo rakkoo teeti. Yoom ol kaate yoom yaalte akka aarte. Harkaan kennin si dhihoodha as dhihaatte duriin hime kuftee kaa'u muuxannoonte. Hanga galma geessu yaalu itti citte karaa sirrii kan si baasu hoggaa gaarte ifillaali rabbi laali yoo sodaatte waan xixiqqoo numan qeeqiin hiftufaatte xiqqoo jechuun abdiin baanaa yoo siif galte. Hiyyummaan tun nyaaphaadha hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree Tattaaffiin teenya daarre laafinaan nurra dabre. Yoo salaataaf kaanu arra jalqabaarra si jaajaante meediin eeysa jalqabaarra mudawwaaraa fi maamaan khilaaliirra. وجعلناكم خلائف في الأرض دينجر مالتي وباتشو خين بادي tulluun hundi nu fakkaatti dinne gaadi aakhiraanis jiru boruutiif nuuf abdi dhaamsin deemuuf yoonif teenye nama gaadi bakka bu'oota lafaati muslimooti ta'us garuu fooyyeffadhu laayifiteeti. Gariin namaa nabumaahu miskiineessa garuu mootota sangaarre seenaa keessa gaaftiin feetiin bakka taasam bakka keessa. Namni dhiisee deemee jiruuf jireenya isaa humaa miti hanga sarara kachuun isa san duraa fi san boodaallee keessa ibsa. Kennaa maalee fudhatanii yoom dhageessa? Namni gaala dhibba qaalu maal hiyyeessa? Kennaa maalee fudhatanii yoom dhageessa? Biliyeenaara meeqa jira saba keessa? Galatoomaa sheekan dhiibdee seente caasa. Akka Sheekh Jamaal barbaannaa sheekan keessa maqaa sheekaa qabataanii nu mul'isa. Maqaa sheekaa qabataadha nu mul'isa. Qambiriilleen mul'ateera akka isa. Dirqamaami biyya guutu hunduroomuuni garuu mootu daangaa taarte teenyatuuni normaalaami biyya guutuun rakkachuuni. Ilmi maqaa isaa beekee xiqqa shaani haa qophaa'u wal barsiise maallaqaani boru taa naggaadee kaadamtu diini. Ijoolleef niiraa adda eeguu dhiisisaani arra dhiibdee boru eeysaan wal baraani waajiboo homuus daftaraa fi qalamniini digriin qoofti maal siif gooti guddannaani achi dhuuftee barumsaa tuffachuuni achi kaatee barumsaa tuffachuuni. Hiyyummaan tun nyaaphaadha hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha.